Ishitolee akkam jirtu kunis viidiyoon kunis viidiyoo kaleessarraa itti fufaa har'a immoo kan isin agarsiisu tireedingii terminaalii yookaan immoo eksiinasii irratti gara appilikeeshinii isaatti yookaan weebii sanatti yeroo seentanii haala kamiitiin fayyadamtu maal isin barbaachisaa irraa maal beekuu qabdu isa jedhu isin agarsiisa. Interfeesiin kun eksiinasiidha. Eksiinasii iddoo itti binnuu fi iddoo itti gurguruudha. Yeroon akkasiin jedhu asitti seelii jettaniitu asittis baay'ee jettaniitu yookaan bituu yookaan gurgurtuu jechuudha. Garuu wantoota asirra jiranii isin hubachiisuudhaaf jecha har'a viidiyoon kun hojjechuu na barbaachiseera jechuudha. Itti fufuun illee tireedingii illee isin agarsiisa jiratti illee wantoota jiranii haala kamiitiin akka fayyadamtan istiraatiijii mataa keessanillee develop gochuudhaa fi wantoota isin barbaachisan achirraa wantoota jiran asirra eksiinasirraa wantoonni hin jirre achirrallee wantoonni jiran baay'eetu jiru waan ta'eef isin agarsiisa jechuudha. Kanaaf na duukaa bu'uu hin dagatinaa. Viidiyoon keenya har'a walumaa galatti asirra maaltu jira yeroo kam akkamitti ordarii goona akkamitti binnaa akkamitti gurgurraa isa jedhudha. Daqiiqaa baay'ee miti. Kanaaf viidiyoon kun isa isin hubachiisa jechuudha. Gaddaarratti gara eksiinasii appilikeeshiniitti yoo isinittanii kana isinii fidaa terminaalii isa kanadha. Kanaaf iddoo inni diimaan kun jiru seel jedhee jira waan ta'eef iddoo kanatti ni gurgurraa. Inni kun immoo ni binnaa jechuudha. Garuu yeroo binnuu fi yeroo gurgurru asirratti wantoonni guutuun ni jira jechuudha. Teek piroofitii keenyaa fi istoop loosii keenyaa jechuudha. Yeroon akkasiin hin jedhu binnee yeroo binnuu fi yeroo gurguruu jechuudha. Haala kamiitiin binnaa haala kamiitiin gurgurraa isa jedhuuf jechuudha. Amma fakkeenyaaf yeroo bituu barbaadanii asirraa lakkoofsa iddoo kana jirtudha. Iddoo kana yeroo ga'e naa bitii iddoo kana yeroo ga'e immoo naa gurgurii jettanii ordarii gochuudhaa fi jalqabaa maarkeetichaatti peendingii isa jedhu kana ni tuqxu. Maarkeeticha hanga ammaatti lakkoofsa inni irra jiru iddoo kanatti ni guunnaa. Iddoon ri'aaktii irratti gochaa jiru jechuudha. Iddoon socho'aa jiru. Itti fufuudhaan illee loot saayizii yookaan vooliyuumii hammamiin galuu akka dandeessan hammamiin bituu akka dandeessan akkaawuntiin keessan hammam isinii eeyyame isa jedhu kana asitti ni guuttu. Tokkoonis lamaanis duwwaa tuqaa tokkoonis duwwaa tuqaa lamaanis akkasuma asitti ni guuttu jechuudha. Loot saayizii keessanii viidiyoo kaleessa isinii hojjedhallee yeroo ilaaltanii loot saayizii maal akka ta'e hubachuu dandeessu jechuudha. Teek piroofitii yeroo jennu immoo iddoo isinii bu'aa itti argattanii baatanii jechuudha. Fakkeenyaaf piraayisiin asirratti socho'aa jira. Asoolee baay'attanii yeroo yaadanii hanga asitti ni baay'attanii yeroo yaadanii teek piroofitii keessanii asitti iddoo kanaatti lakkoofsa asirra jiru kana fudhattaniitu guuttu jechuudha. Fakkeenyaaf ammaatii hanga asitti jechuudha. Maarkeetiin kun asitti hanga asii ni deema jettanii yeroo yaadanii baay'attaniitu asitti baay'attaniitu asitti hanga asitti tiipisa kana tuqu gaaffii walakkaa kana jiru bu'aa buufattu jechuudha. Istoop loosii immoo yeroo jennu maalidha asumatti guutuu dandeenya isallee isa immoo kan kanaa gadi jiru jechuudha. Yeroon akkasiin hin jedhu kanaa gadi akkana jalaan fudhannee kanaa gadi hin barbaadu bakka humnaan illee yoo gadi bu'aa ta'e hanga si gaaffii kana gidduu jiru qofa kasaartu jechuudha. Kanaaf istoop loosii keessan illee akkasitti ol siksaa teek piroofitii keessan illee akka ta'e gadi siksaa yookaan ol siksaa fayyadamuu dandeessu. Kanaaf asirratti wantoota isin beekuu qabdanii yeroo baay'ee jettanii yeroo seelii jettanii ordarii ni gootu jechuudha. Ammaawunti isin bittanii ammaawunti isin gurgurtanii asirratti guunnaa jechuudha. Maarkeetii keenya peendi gooneetu. Daarektii immoo bakka jirutti illee akkuma jirutti illee jennee baay'ee gochuu dandeenya. Asitti dhufnee wantoota kana guutuu dandeenya. Kanaaf asirratti naannaa kanarratti wantoonni isin hubachuu qabdan iddootti bittanii fi iddootti gurgurtan terminaala isaarraa haala kanaatiin isin mul'isaa jechuudha. Itti fufuudhaan illee iddoo kanatti illee wantoonni jiranii maaltu jiru iddoottiin sararoota garaagaraa sararree tireendii garaagaraa sararree itti fayyadamnu ni jira. Fakkeenyaaf asitti yoo itti kana goone akkamitti feebanaachii illee fayyadamuu dandeenya. Haala kamiitiin illee wantoota kana baruu dandeenya isa jedhu asirratti akka barbaadanitti intini gochuu dandeessu jechuudha. Asirraallee akkas godhatanii itti fufuu dandeessu jechuudha. Akkasitti godhatanii tiipii keessan illee akkamitti godhachuu dandeessu jechuudha. Wantoota asirra jiran baay'ee waan nama rakkisan hin qabanii akkuma kana peeroonni biraallee ni jiru. Yeroo bittaniif yeroo gurgurtanii asirratti wanti hin jiru jechuudha. Diipoozitii yeroo gootan illee asirra seentaniitu
Kanaaf terminaalli kun kana fakkaata jechuudha. Iddootti bitanii fi iddootti gurgurtanii. Ani immoo tokko rikoomandii kan isiniin godhu haala kamiitiin bituu fi gurguruu dandeessu isa jedhu kana irratti tireedingii viyuu irratti karaa salphaa fi karaa dansaa ta'e waan qabuuf isallee intinii gochuu dandeessu jechuudha. Fakkeenyaaf gara tireedingii viyuu yeroo isin fudhadhu kanarratti maaltu jira garaagarummaan Exynosii fi tireedingii viyuu. Exynos irratti wantoota jiru bichaa ilaaluu dandeenya malee bituu fi gurguruu hin dandeenyu. Wantoota jiran kana akkasitti irratti appilaayi gooniitu asirratti istiraateejii keenya appilaayi gooniitu yeroo as qaqqabu na galchii yeroo as qaqqabu na baasii isa jedhu kana asirratti appilaayi gooniitu deemnee Exynosii keenya irratti binnaa gurgurraa jechuudha. Inni kun daashboordii isaan kun terminaali isaan kun wal fakkaataadha Exynosii irra warra jiru. Garuu indikeetaroota nuti fayyadamnu asirraa agarsiistuu jedhamu kana isaan nuti fayyadamnu asirraa baay'ee garaagaratu jira jechuudha. Wantoota kana hundumaa baay'ee ni arganna. Akkuma sanaallee wantoota asirra jiran hundumallee ni arganna jechuudha. Fakkeenyaaf peer vaaluu gaaffii asirra jirullee jala sararachuudhaaf akkas godhanneetu waan hundumaa bakka asirratti ilaaluu dandeenya jechuudha. Kana akka saliidaatti fayyadamneetu asirratti appilaayi godhanna jechuudha. Tireedingii viyuun keenya immoo Google ilaalee argachuu dandeessu. Liinkii upload isiniin godha gruupicha irratti. Kanaaf fayyadamuun dagatiin isiniin jedha. Itti fufuudhaan illee zeenaa keenya akkamitti akka dubbisuu dandeenyu illee viidiyoo isinii kan hojjedha. Kanaaf har'aaf daqiiqaa muraasa daqiiqaa xiqqoo kana isiniin jedha waan dhaggeeffataniif galatoomna.